Norma fayyadu lammisaa baqate gaaf tokko deebi'aa abjuusaa fixate budeen abbaan dhalchee yoo abbaatti bahe yookaan gatiin qabu albaa qecha ta'e bineensa labbarii wallaaleraa ta'e isa beekaa diduu beekaa of fakkeeche yerootu deebisaa suuta bira geeche nama xurree maqee imallisa dhibee seenaa jajallisaa xurii itti dibee nama xurree maqee imallisa dhibee seenaa jajallisaa xurii itti dibee. Isaan ogummaa garaa garaatiin saba biyyaa fi addunyaa tajaajilaa turanii fi jiran kumaa fi kitilamu. Ogummaalee wabii dhiigummaa lammummaa fi darbees immoo biyyummaa ittiin dhaabbatan kanneen keessaa ogummaan aartii isa tokkoo fi mataadha. Saba keenya bal'aa ogummaa isaanii aartii kanaan weellistoonni dubbatanii fi dhugaa dhokate mul'isaniif seenessaniif kan tajaajilaa akkuma turan kan itti jiranis ni jiru. Gonfoo ba'aa gabrummaa gama ogummaa isaanii kanaan lammii isaanii irraa quncisanii baasuuf saba isaaniitiif of kennanii isaan dhamahaa turan. Hojii isaanii kanaan isaan guddina bilisummaaf dagaagina saba isaanii kana hin barbaanneen kanneen wareegaman hedduudha. Beekan sanyii abbaa abbaarraa dhalata dabeerotu dabee sanyii abbaa dagata dawween daawwaa dhabdee wanna ormaa baattu karaan harkaa badaa duraa duubni raatu dawween daawwaa dhabdee wanna ormaa baattu karaan harkaa badaa duraa duubni raatu. Baroota fagoo haga dhihoo dheengaddaa haga kaleessaa fi har'aatti Oromoon aartistii isaa afaanii fi ija isaaf ta'e hedduu dhabeera. Seenaa isaan dalagan yaadachaa dhaloota ammaa barsiisaa kan dhufuuf ammoo guduunfaa galmee gootummaa irratti qalama barri hin haqneen galmeeffachaa jiraata. Artistoota qaalii dararaa uummata isaanii irra ga'u jala dhaabbatanii ogummaa aartii qabaniin falmataa turanii obbaafatan keessaa Weellisaa, Yeedaleessaa, Walaleessaa, barreessaa fi qorataa seenaa gootichi sabboontichi Daadhii Galaan isa tokko. Ragaraa kutattee kutata lammi callisee bulees gowwaa se'a namni kanuu ittoo alagaa okkoluu fayyu isa dhugaa dubbatee borrisee hayyu. Ragaraa kutattee kutata lammi callisee bulees gowwaa se'a namni kanuu ittoo alagaa okkoluu fayyu isa dhugaa dubbatee borrisee hayyu. Daadhii Galaan abbaa isaa obbo Galaan Wadaajoo fi haadha isaa aaddee Likkee Damisee irraa akka lakkoofsa Itiyoophiyaa bara 1968tti godina Shawaa Bahaa aanaa Liiban Cuqqaalaa ganda Jaarraa Goroo bakka Buyyama jedhamutti dhalate. Daadhiin umriin isaa akkuma barnootaaf ga'een mana barnootaa seenuun kutaa tokkoffaa haga sadarkaa lammaffaatti naannoodhuma dhaloota isaa fi magaalaa Bishooftuutti barate. Barnoota isaa cinaatti immoo akkuma ijoollee baadiyyaatti dhalatan isaan kaanii ijoollummaa isaa irraa eegaluun loon tiksaa hojiiwwan kaanis maatii isaa gargaaraa guddate. Banjira ya dambala li etifana kalate renyi
gargar nama baafti wadarginaan jedhu badhamnus nagaatti. Daadhii Galaan durumaan nama fedhii aartii guddaa qabu ture. Maarree booda keessa fedhiin aartiif inni qabu dabalaa dhufe. Qaanqeen aartii keessa isaatti giima'uu jalqabe. Achiis mana barnootaa turetti gumii dargaggoota afaan Oromoo hundeessuun walaloof diraamaawwan garaagaraa hojjechuu eegale. Weellisaa Daadhii Galaan nama sabboonaa ture. Dhimma lafaa fi lafee isaatiif hirriba dhaba. Aadaa, duudhaa, seenaa fi aartii lammii isaa dagaagsuuf nuuffee osoo hin jenne dhama'aas ture. Sirbootaa fi diraamaawwan hojjetu keessatti cunqursaa saba isaa Oromoo irra ga'u ifatti mul'isee sodaa tokkoon maletti hojjetaas ture. Kanaanis immoo isaan qolee ol qabannaa uummata Oromoo hin barbaanneen yeroo hedduu reebichi kan irra gahaa ture yoo ta'u hidhaafis saaxilamaa ture. Gargar nama baafti wadarginaan jedhu badhamnus nagaatti. Ijoollummaa kiyyaan na guddee kakaara baay'eenan dubbisin keessi koona aara qabeetitti finnee buufata xayyaara qabeetitti finnee buufata xayyaara. Daadhii Galaan walaleessaa, yeedaleessaa fi weellisaa qofa osoo hin taane qorataa seenaas ture. Yeroo hedduus kitaabota seenaa dubbisuu fi manguddoota irraa seenaa qorachuun nama dabarsudha. Kan qorates dhalootaaf guduunfaa ture. Bara 2007tti ammoo gama og-barruutiin kitaaba isaa jalqabaa aangoo sanyiin dhaalan uummata duree jedhuun moggahee barreessee uummataan gaheera. Kitaabni kunis seenaa uummata Oromoo wareegama uummatichi gabrummaa qolachuuf taasise. Walumaa galattis seenaa gaggabaaboo 137 of keessatti kan hammatedha. Bara 2011tti kitaaba isaa biraa kan ta'e kitaaba seenaa mata dureen isaa Boolla Nugusa Nyaate jedhu dubbistootaaf gumaacheera. Kana malees kitaabni yaadannoo jaallanii Liibiyaa taate jedhus gumaata aartii isaa kan biraati. Gaafa gargar qoodee ilmoo faadhaa deessee harka kootaa fartee xayyaaraan gaggeesse inni maallolaatee xayyaaraan gaggeesse. Daadhii Galaan sirboota baaqee fi albamoota gumaachuun guddina aartii Oromootiif dhamaa tureera. Daadhiin weellisaa, barreessaa akkasumas walaloof yeedaloos qopheessuudhaan beekama. Viidiyoo fi sagaleedhaan haga amma sirboota 15 uummataan kan ga'e ture haga boqotutti. Sirboota akka Boottii Jilba Jabaa Maaltu Jibba, Oromiyaa Muummee, Gaaffiin Qaba, Imimmaan Hiyyeessaa jedhaniin hedduu beekamtii horate. Sirboota isaa hedduufis walaloof yeedaloo qopheessaa kan ture ofumaafidha. Aartist Daadhiin seenaa qoratu malee hin barreessu, hin sirbus jedhu hiriyoonni dhiheenyaan isa beekan. Aartist Daadhii Galaan sirboota roorroo jibbinee fi gaaffiin qaba jedhamaniin illee caalaatti gurra horate. Halkan kitaaba dubbisu akka jaallatuu fi yeroo dhiyoo asitti immoo hojii qonnas jallisii irratti hirmaachuunis jireenya injifachuuf nama dhamaa turedha. Sirba isaa Imimmaan Hiyyeessaa jedhu keessattis meeqatu lafa isaa dhabee rakkate, waarshaan dureessaa lafa ormaa fudhate, imimmaan hiyyeessaa cubbuu qabaa, maayis namuuni dhaqqaba jechuun miidhama qonnaan bultootaa lafa isaanii irraa buqqaanii aartiidhaan nama ibsedha. Qabsaa'ota Oromoo achi buuteen isaanii dhabameefis sirba gaaffiin qaba jedhu dhiheenya kanatti uummataan gahee ture. Isa keessatti gaaffiin qaba ammas gaaffiin qaba garaa gubannee nadhii gammadaa si dhabnee jechuun weellisem. Weellisaaf barreessaa Daadhii Galaan Guraandhala 4 bara 2011 aanaa Liiban Cuqqaalaa bakka Ashuffee jedhamutti sagantaa eebba hoteelaa irratti rasaasa gammachuuf dhuka'ee jedhamuun rukutamee umrii isaa 43tti du'aan boqate. Sirni awwaalcha isaas Guraandhala 6
bara 2011tti bakka artistoonnii fi dinqisiifattoonni isaa argamanitti aanaa Liiban Cuqqaalaa magaalaa Adulaalaatti raawwatame. Weellisaa, Idaleessaa, Walaleessaa, barreessaaf qorataa seenaa gootichi sabboontichi Daadhii Galaan hojii seenaan dhufaa darbaa hin daganne saba isaatiif lafa tuulee ofiif wareegame. Seenaan yoomuu isa hin dagatu. Beela rakkate bara hongee shankutee seenaa dubbate. Jarri sanyiin aangoo dhaalan dabare. Inni kunoo booyee boochise malee. Kan arbanyaa baandaan beekee wallole bara dhugaan daaqee sobatti tole. Kan bara sii kaasee kan bara lufe. Tokko ka'ee muudaa yoo tokko kufe. Inni sumnaan baay'ee bokkise kalee warra dubbiin aangoo lagatte malee. Ilma abbaayyaamuu yoo ilma ta'e. Ifachaan seeraa seeratti ba'e. Harma hodhaas taanaan seera tutuma. Maaliif sobaan boochee duuta hundume. Namni sobaan ililchee haqqatti niyyu. Duuka darbee deemaa wadni kamiyyuu. Inni dhugaa daaree deemu ulfina. Maaliif lammii maaloo maa wal jibbina.